Ispaaltiidha. Karaa ispaaltiiti. Shaashmannee ganda duwwaa 4 daandii 30ti jechuudha. Kun karaan kun abbaa meetira 30ti። 30 ብሎ የሚጠራ መንገድ ነው። እንግዲህ አዲስ ሰፈር ነው። ከዚህ ተሻግሮ የሚታዩ ቴሌው ጋር ሚኒሌሙ ትምህርት ቤት ነው። Mana barumsaa Burqaa Qeerrootii fi Burqaa Guddinaatii tokkorraa haga 12 kan ittiin baratamudha. Taappeellaa adii argitan kun ammoo mana barumsaa Baatiiti. Baay'ee iddoo murteessaa kan jiru jechuudha. Haxirii qorqoorroo kana keessa lafa kaaree 500titu jira. Manni kan irra jiru seera guutuu kan qabu. Kunoo akkana jira jechuudha, mooraan isaa biqiltuudhaan kan guutamedha. Beezawee haxirii dugda duubaan waraabuu irra jira. Manni mana mukaati. Namni keessa hin jiru waan ta'eef guutuu isaa isin argisiisuu hin dandeenye. Lafti mana kana akkanuma dhiiftanii bolokkeettiidhaan mana zanafata jedhe ijaaruu dandeettan. Sababni isaa akkanatti illee jiraachuu dandeettan. Gatiin isaa ammoo 2,800,000 jedhan, rakasa akkan isinii himutti. Lafti kaareen 500 2,800,000 jechuun 1,450,050 kaaree 250,050 illee addaan qoodamtan akkas. Kun ispaaltiidha. Yeroon booda ispaaltii isa ta'u jechuudha. Badhaane gaaddidduun tiyyaa gam dheeratte koo anuma ankeetii rabbi na jaaladhu. Akkana jira jechuudha. Kunniin manneen nyaataa, manneen garaagaraa, ispaaltii karaa hawaasaa fidulle asiinillee gadi kalaaha jechuudha. Kun ammoo ispaaltii gubbaadha yoo rabbi isinii taasise inshaallah. Daandiin ani amma irra jiru kun ispaaltii isa ta'udha. Mooraa keessa yeroo biraa seensisee isin agarsiisa. Ammaaf tunuu isin geetti. 2,800,000 yoo qabaattan qofa naa bilbila። ቻው። እንግዲህ እንደምታዩት ዘና ፈታ ያለ ሰፈር ነው ያለን። ሙሉ አዳማ ቆርቆሮ በምናምኑ በጣም ጽድት ያለ ቤቶች ነው ያሉ ሰፈር ላይ። እናንተም እንደዚህ በሁለትም ብትገዙት ይመቻችኋል። አረብ ሀገር ያሉት ልጆቹም ብትገዙ 250 250 ካሬ ላይ ስትከፋፈሉ በጣም ቆንጆ የሚባሉ ነው። እንደዚህ ነው። ይኸው ሰፈሩን ታውቃላችሁ ብዬ ነው የሚገምተው። ይሄ ነው። ሌቦችን ቢመጡ ራሱ አሁን ሌባ ደላላ ማአት ነው ያለው። ይኸው ሰፈሩ እንደዚህ ነው ያለው። ብትሰርቁም ምን አገባን? እንዲህ ነው ያለው።